maalan jiraan sobaan haacee dhugaa taate bineensi eebbisaa nyaate har'ammoo si argate warri Usmaayoo Muusaa kalee diiga tuuxee har'ammoo haaci koo ittuu nyaatee fixe bineensi daadhii galan lubbuu galaafatee kunooti har'ammoo haacaaluu dabalate osoo kun hin ta'in dura dubbate haacee irra deddeebi'ee sirba kee keessa wacee jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa waliin nyaatinaa kan nama nyaatu nu keessa jira jettee gaafa weellistuun dhuguma dubbatte fara dhabde malee haacee koo beekatte beekanneen dhugumaa yoo jalaa ba'anii guutas yoo ta'an du'anii galanii weellu kee maalan jira yoo dhaga'u sagalee ati gaafasuu dhaammatte nutu wallaale malee maalan jira caccabsee na nyaate jira anin jiru caccabsee na nyaate tiru jettee yoo sirbituuf haacee koo kana beekta moo osuma hin beekatin callisteetuma jetta nagaas yoo nu gaafattu Oromoon koo hundi jira kaaba fi kibban jedhu hundumtu warri firaa jirtu ijoolleen Oromoo jirtu eessa jirtu akkasiin nu gaafatta qomoo kiyyoo argitu kana booda haacee koo eenyu kan nu gaafatu imalli kee dheeraadhaaf abdiin si eegganne galma barkumeetti haacee akkasin jenne daandii dheerannaa hafee ka fuuldura koo ta'u booddeetti garagalee bookeef tafkii lakka'u imalli kee dheeraadhaaf ga'umsa kee eegna karaatti baddee hafte haacee koo akkam jenna yoon dhaga'u nan boo'am sirba kee jirra sichi eenyutu nuuf sirba galma barkumeetirraa gaafa dubbii arat kiiloo gaafa dubbii maqalee itti dhoostee dubbatteem sodaa tokko malee haaceetu nuuf goota hidhannoo guuttate sagaleen kee boombiidhaaf kanaaf jarri sodaate haacee weellisaadha moo ati haayuu dhalaata sagalee kee yoo dhaga'e qomoo hundatu maraata maaliif dhiiste deemtaa saba kee si jaalatu jirtuu jedhee kan maqaa keetiin dhaadatu takka kee sirbiimee sirba kee jirra uummanni si daawwatam akka abaaboo birraa yookaan immoo maalan jira haacee kaatee hin sirbitu uummata si jaalaturraa kan callistee sokkitu moo geerarsa si wayyaa isa galma barkumee nuti hin hubanneef malee jarri gaafa sogumgume mee yookaan nuuf ijjisi akka gaafa adawaa onnee keenya gubateef nutti facaasi dawaa sagaleen kee haacee koo ulfaata akka dhagaa lubbuu kee galaafatte qaa warri sanyiin maagaa eehmuleyaa garbaciisaa Oromiyaa maaltu gadhiisaa jettee osoo dhaadattuu maaliif deemta callistee aartii Oromoodhaa kophaatti hambistee iddoo sittoo haacee addunyaan itti imalte Oromiyaa irraa sokkitee manni itti galte dursilaa akkas jetta gaafa nu bira jirtu dacheen biyya ormaa jireenyaaf hin toltu namni biyyaa ba'ee maal qananii qabaa biyya isaa yaadatee yaadan qalbii cabaa jettee osoo beektuu maaliif deemta nu bira Oromiyaa obsitee maatii keetiif fira hin obsitu nan beekam dirqiitu si caale dursilaa hin moo'amtu har'a taate malee dirqiin na qabdullee si dhiiseen baqadhu du'ee badullee an sinirraan fadhu akkasiin haacee koo sirbaan nuuf dubbatte garuu sana dhiistee haacee koo imalte haacee garaa jabaattee deemtee achi naftaa moo sirba kee eessa jirtaa nuuf qabattee dhufta rasaasa takka dhukaateen si dhabne kan nagaatti haacee koo baddee hin haftu gubaan kee akkanatti hojiin kee mi'ooftuu akka damma kanniisaa silaa akkuma kittila kamimeem kan dhiisaa siidaa cimaa qabda onnee keenya keessaa yoomillee sin dagannu haacee ilma hundeessaa siidaa cimaa qabda onnee keenya keessaa yoomillee sin dagannu haacee ilma hundeessaa